Assalaamu alaikum. Qaceellotti dhageeffadhu. Gareen as gubbattiin na siyaasiyaatiif sagalee taana jettanii deemtan. Qaceello gurra keessan banaa dhageeffadhaa. Wanni isin duubaan hojjechaa jirtan takka takkatti hin beekan. Takkaana jalaa dhufattee hin beektu. Na siyaasiyaat isin Kadir Jawaar irratti dhiyaattaniitii miti. As gubbaa deemtanii Kadir Jawaar dhiiga na siyaasiyaat dhoyse. Kadir Jawaar isa eegee dhiigaati. Kadir Jawaar mootummaa wajjin uffixaa jira. Kadir Jawaar isaatu na siyaa ajjeesisiise. Warri jechaa jirtan qaceelloo gurra keessa banaa dhageeffadhaa. Jechi justice for na siyaasiyaat jiru hiikni isaa maal akka ta'e ni beektaa? Haqni na siyaasiyaat haa bahu dhukatee jira jechaa jirtan sii galee. Guyyaa na siyaasiyaat rabbi rahmata haa godhuu fi lubbuudhaan wareegamtu. Namni guyyaa san achitti argamee rasaasaa dhawamaa jiru. Abbaan na siyaasiyaat lubbuudhaan jira. Kadir Jawaar fuudhee rasaasaa isatti dhawamu makiinaa keessa ol naqe abbaa na siyaasiyaati. Guyyaa tokko haqa Kadir Jawaar dubbatanii hin beekan. Jibbaa isaa malee. Maali jibbaa nan gana geesse? Kadir Jawaar guyyaa isiin gartee awwaalamte. Taasiyatti dhufee taasiyaa keessa taa'ee isaanii wajjin gadda qooddate. Ati gadda wajjin qooddatte kijibaa. Gadda wajjin qooddanne dhageeffadhu. Obboleettiin na siyaasiyaat Kadir Jawaar kaatee fuula isaatti dubbatti sagalee jajjabduudhaan dhiisaa obboleettii tiyyaa haa dubbattuu jedheen mirga qabdi. Jecha kana tokko irraan keenye warra na siyaasiyaat deemaa gaafadhaa. Akka Kadir Jawaar irra nama na siyaa yaaduuf akka isitanii haqa isii dhoysuuf hin yaalina. Kadir Jawaar lafatti hojjechaa jira malee tiiktook irratti miti mootummaan isaa. Tiiktook irra baatee Kadir Jawaar saricha ka'ati jettuun sarichaa miti leenca. Leenca biyya teessanii hin ajjeesinaa. Saree ambaatu isin nyaata yaa Oromoo. Namni Oromoo diiguu isinuma dhageeffadhaa. Na siyaasiyaat ammallee wanni isii irratti hojjetamaa jira takkaa hin callifamne. Nu jalaa callisee maarree ta'e Kadir Jawaar qabalee 39 ol bulcha obboleessa kiyya. Waliigallee qabaleelee tana hunda isaatu itti gaafatama. Hujii hedduu qaba. Dubbii yoo dilee taate Kadir Jawaar haqa na siyaat dhoyse jechuun waan fakkaataatii miti fakkeeffadhu. Waliigallee Kadir Jawaar lafatti hujiidhaan hojjechaa jira malee tiiktook gubbatti arrabaan hojjechaa hin jiru. Takka takkattiin isin beeka. Eenyu akka taatan. Warri Kadir Jawaar irratti wal jaartanii jibbaa isaa oofaa jirtan. Kophee teessan tadirree dhawaa keessa jirtuuf sagalee ta'uu hin dandeessan. Kijibduulee. Na siyaasiyaat dubbiin isii ni furamti. Akka bareedatti furuu jiraata. Ani quban qaba. Isin dhufeetiin karaan an deemu na hojii deemaan isin hin jee haqni na siyaasiyaat ni baha. Karaan keessa kun karaa miti. Lakki ni arrabsina. Jara keenya Oromoof yoo haquu qabdu taate ati. Mooyyaaletti daangaatu saamamaa jira. Ummata du'aa jira. Takkaa ummata nasihaaf sagalee taana jiru kana isaanii waan sanarraa dubbatu dhageessanii kijibduulee. Cinaaksanitti ummata cidhaan muramu jira. Takkaa ummata kana waan kanarraa dubbatu dhageessanii. Oromoof dubbanna yoo kan jennu taate Wallaggatti Oromoo waywaachuu jira. Just yeroo ammaan tana isaanii waan kanarraa dubbatu dhageessanii. Obboleeyyan hin fakkeeffatinaa mee Oromoof haasawin hin jeena. Na siyaasiyaat intala Oromoo takka malee Oromoo guutuudhaa miti. Osoo taateehu justice for ganda sanii jettanii justice for Oromoo diree dhawaa jechuun sirra hin jirtu. Siyaasaa kuftuu achi ta'anii gargaarsa ummata keenya ka cinaaksan ka guuraa jirru kana Hamzaan bakka maallaqaa malatti hin argamu. Obboleessa kiyya takkaa ani sumuuniin nama hundaa ragaanaa baha. Baalagee miti. Nama hundaa ragaanaa baha. Takkaa sumuuniin namni erge narratti baddeen beektu. Namni gargaaramus maallaqni isaa takkaan irra guurameen beeku abbaaf dhaqa malee. Tana qoma dhawadheetiin sitti hima. Namni nuus hin dhaga'us ni qaanyoo itaaf irraa dhiisi. Waan akkana Hamzaan bakka maallaqaa malee dhaabbatu bakka Oromoo takka irraa hafeen beekuun. Siifii ni mujjira malee uummanni na beeka. Si galee Oromoofiin dhaabbadha jettee arrabni ati Kadir Jawaar arrabsite waraabbiin na bira jirti. Kadir Jawaar tiiktook sodaataa jette. Waa tiiktook sodaatee fi waa lafatti mootummaa bulchee waliin laallatan.
walii gallee sirra naqqa'amte obboleessa kiyya. Bakka naqqaane sirratti khalaas. Nasiyaa ziyaad jettee nasiyaa ziyaad jalatti hin dhukatin. Nasiyaa ziyaad haqni isii lafa dalagama malee tiiktook gubbatti miti. Okay? Tana naa quba qabaadhaa jira keenya. Warri ammoo sagaleen teessan na bira jirti. Ummata cinaaksan gargaaruun biig diilii miti jettan. Ummanni cinaaksan foon kiyyaa beekaa. Siigalee nasiyaanis foon kiyya haqa isii haqa nasiyaadhaa kadiiroon harkaa qaba ni baasa. Haqa ummata cinaaksan anaa dubbata. Ummata Wallaggatti dhawamee jira. Takkaa nama ummata kaantiibaa fuudhee arrabse dhageessanii jira. Ummata Mooyyaalee nama kaantiibaa fuudhee arrabse dhageessanii. Waa'ee nasiyaadhaa kakoomatamuu qabu. Kadiirii mitiyuu akkuma heerattu. Warra dhimma eegu malee silaa taateehu jechuu osoo taateehu warra dhimma nageenyaa eegu malee heeraa fi seera kan baratte dhama'ummaan dila kana geesse maali boo? Kolkoloo maali bada'ummaan dila kana geesse akkatti waa qeexxullee hin beektu. Qeeqni arraba sitti hin fakkaatin kaan asirra taa'ee abbaa isaa ayyeetii fi Kadiir Jawaar akka tokko ja'a. Kadiir Jawaar dhiigaa fi lafee fi wanna hundi isaatu Oromoodha obboleessoo. Kijibinaa wallaahi. Ani waan naa godhaniif osoo hin ta'in haqaatu haqaafiin kana deeggara. Akka nama nasiyaa ziyaadiif waa godhee sitti hin fakkaatin. Nasiyaa ziyaad namni sirratti dhiyaatu Kadiiri ka gaafa isiin duutuchi jiru ka gaafa isiin duutu ombolaasii ergeef ka gaafa isiin duutu waa hunda taasiyaa dhaqee gadda hojii qooddate isa maakee jibdaati. Maali namni guddaan salphoon akkanaa? Maali faradduun akkanaa? Yoo gartee nama jibbitellee haqa namaan dhohisin boo'e. Haqa qaba gurbaan kun bakka rasaasni irraa xiixu dhaqee ati tiiktook gubbaa teessee afaaniin utuaan taabar. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Xiqqollee sitti hin dhaga'amu. Qaanfadhaa jala keenya wallaahi. Wallaahi haa qaanfannu. Oromumaa Oromoo irra duula malee takkaa miti nagarre nama biraa. Jechi wallaahi.